Tokkummaan keenya sadaqinaaf maammiyaa firaa abaqiif callaa adda baasee namni natti mu jira. Daandii sirrii dhiifnee qileetti wal dhiibnee kaleessa dammaqnee har'a deebi'ee ciifne. Keessi keenya summii baatee maaliif raafna morma waliif diina taane maaf komanda orma. Har'a eessa dhaqee kan abdanne kalee beekan wallaalaa ta'ee wallaalan beekaa caalee dhugaan bakka dhabnee somni dachii dhaalee. Mee eenyuun komanna nutuu waliin galle adeemsa karaa sirrii qabnu wal sakaalle kan waliin karoorsine qabnu gadi dhiisne yeroo lafti bariitu nuti deemnee ciifne. Mee eenyuun komanna sumni dhiqan baane wal keessatti dhalchine jechaan wal sakaallee gandatti wal galchine. Ani beekadha jedhamu jechaan of bulee goonni kaleessa darbe eenyu kun gandaaf duble. Dhiisaa dubbii gandaa waliif qaruu albee goonni kalee maadhaame jiraadhus biyyaaf yoondues biyyoodhaaf jedhee dhaamni darbee. Akkasi wayyuu yaa firaa sabaaf qabaannu naasu tokkummaa keenya malee gargar deemnee hin baasu. Fagaannee galman geenye xinnaannee suuqateenye maal waliif haasaqnu kara lammii koo wal marara. Jireenya kee keessatti ilaalcha gaarii qabaadhu. Ilaalchi gaariin iddoo dukkanaatti ifa siif ta'a waan ta'eef onnee dhiifamaa qabaadhu. Warreen si miidhaniif dhiifama godhi, warreen miites dhiifama gaafadhu. Dhiifama gochuu fi dhiifama gaafachuun madda gammachuuti waan ta'eef haaloo garaatti hin qabatin. Haaloo garaatti qabachuun nama sana osoo hin taane suma miidha waan ta'eef biradistiin takka gaafa ibidda irra teessee ol danfitu deebistee ofuma xureessiti. Namni haaloo qabatullee nama sana osoo hin taane keessa isaatti ofuma miidha. Kanaaf haaloo hin qabatin. Warreen si barbaadan irraa hin baqatin, itti dhiyaadhu. Warreen si hin barbaanne immoo barbaacha hin deemne. Warreen si jibban jaalachuuf hin yaadin. Warreen sirraa fagaatan irraa ati sirraa fagaadhu. Warreen si hin barbaanne tasumaayyuu of duuba deebitee hin ilaalin. Warreen yeroo siif kennaniif yeroo laadhu. Warreen si kabajanis kabaji. Warreen iddoo siif hin qabneef tasaayyuu barbaada hin deemin. Sababni isaatis wanta si hin barbaanneef deema waan ta'eef. Namni gaafa waa'ee kee daddabarsaan dubbatu miira akkamiitu sitti dhagahama? Gaafa waan ati hin beeknee fi waan ati dalagdee hin beekneen maqaan kan kee dubbatamu. Hagam nagaan koo yoon jedhee eegalu miira akkamii keessa akkan jiru osoo naaf argiteen jedhu. Daqiiqaaf sekondinuu waliin dabarsinee hundi siidaa bara baraan jiraatu onnee koo keessa kaa'eera. Yaa giiftii jaalalaa kan ajaja kee qofaadhaan qaamni koo socho'u argansuun koo toora eegee dalagu. Maal seete hundi isaa osoo yaadannoo ta'uu baatee hawwii koo guddoodha. Namni akka kanaa wal jaallatu akkamitti adda ba'e jedhee qalamni koo xalayaa barreessu. Lamaanuu wal simuu dadhaban gargar ba'uun tabban dhiibamne ta'e. Silaa adda ba'uun koo ilmaan keessa onnee kootti cobse. Minaama yaada kun akka Daawitii keessaatti waan dabarsine yaadadheen hidhee xuuxa. Ilkaan koo wal rukuta. Utuun jedhu jiru kaleessaan jiraadha. Bakka naaf si dhaabbannee waadaa waliin du'a malee wanta adda nu baasu hin jiru jedhe sana anan mallee achan jira. Deemuuf miila jaalalaan needhe. Tariin ni dhuftaa jedhee onneen koo abdiin guutama. Abjoodhu yaadannoo kee qofaan arga. Hafuurriif lubbuun koo waan ol keessa jiraniif malee tokkeeku. Ani hin jiru. Jiruu jechuuf jiru miti. Yaadaan ani yeelalaan jiraadha malee. Ani si malee ati sana malee akka hin taane osoo beeknu addaan baane. Jiruun aardii kanaa buburreedha. Kan wal fedhan nama harkaa fuudhee daakuu galaanarraa taasisa. Jaalalatu mi'aawu deebicha namatti taasisa. Ana moo carraadha kan adda nu baase naa himime. Anaaf jiruun hiikoo dhabe. Addunyaan natti hadhaa'ee jira lubbuu kiyya. Bara namni kooppiin baay'atetti ati orjinaala ta'uuf yaali. Bara namni wal jibbu jaalala facaasi. Bara sobni baay'atetti dhugaa dubbachuuf yaali. Bara namni namaaf nama walitti diru araaraaf dhaabbadhu. Kan karaarraa dabee gorfadhu osoo beektuu hin callisin. Waan beektuu irratti jabaadhu. Deemuuf kaatee of hin dagatin. Bakka deemtu sirriitti adda baafadhu.
bakka irraa kaate bareechi yaadadhu. Kan kufaatii kee eegu ofitti hin gammachiisin, jireenya kee balleessitee kan namaa hin booressin, booruu dhuganii bara bahanii yoo wal qabatan galma gahan. Waan kanarraa of eegi, yoo waan kanarraa ka of eegdu taate jabaa nama taata. Galata namaaf oolte hin himin xiqqaataa nama taata. Nama hin tuffatin dadhabaa namaa taata. Waadaa seentin ganin ganamaa namaa taata. Hiriyaa kijibaa eeggadhu booda isaas nyaata. Kabaja namaaf laadhu kabajamaa taata. Hin boonin booda nama taata. Gorsa namaaf laadhu hayyuu namaa taata. Jaalala eeggadhu safuusaatu si nyaata. Gammachuun jiraadhu yaada namaaf laataa jedha.